Isa malee waan qabu. Saamuna kana dheengadda suuqii dhaqee saamuna ijoollee barattuu naa kennaa hin jedheen kana fuudhanii natti kenna. Waa takka foolii waan qabu kun. Kanaan duraan maatiin keenya saamuna abbaa dhoqqee jedhamu saamuna abbaa mooraa jedhamu kan ijoollee barattuu naa kennaa hin jedheen yoomaan kana jedheen. Kana mamcaan kan koo foolii isaa uffataa ififata. Bana kenya jere barafte dia malu nama tafa wala le tau bara tafa wala le tau sare barra kan sinjatto nama makara dia mutu kan ma nagaa fayyaa keessanii nagaadhaa miti nagaadha galata waaqayyoo waaqayyoof haa galatu nagaa kooti jirra kan jiru maal ta'a jettaniiti nagaa fayyaa kooti galata waaqayyoo nu roobeera galanni isaa ga'u kanaaf jedhee uffata kana miica jedhee nu walitti qabee jira galata waaqayyoo nuuf roobee jira galanni isaaf haa ta'u ijoolleen keessan nagaadhaa goraa ka buna dhugdanii dabartu tole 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 sareen bara kan harkuma kotti gudisa inni nama nyaatti kottos maal kan namatti dhuftu akkanaatti namni karaa adeemu keessa namni karaa adeemu nyaachuudhaaf itti gama bicaan koo maalee boodite Hame, akkam jirta? Ganamaan si roobee miti? Mucaako, hamiis hin dandeessuti dhufte? Harmeetoo ifa oduu sitti hin deemee turuu kootiif. Baga deebite. Yoo deemtu hin turin yookiin immoo bakka deemtu natti himii deemi garaan kan koo akkana horuun beektaa muti. Hirmaatni taphachuu deemee karaa biraa hin deemne taphamu ture. Deebi taphadhu ammaa rakkoo hin qabu. Tole. Hai deebi bakkuma ati deemtu bichaa natti himi malee inni rakkoo hin qabu mucaako. Anis gadaan kan koo kanumaaf na hoora. Yoo ati bakka ani hin beekne deemtee eessa dhaqxe jedheeti malee akka ati amma daa'ima xiqqaan taane naaf gala. Garuu immoo ani haala keetii bakka deemtu hundumaa natti himi. Yoo isin jiru wayyoo hiriyaa kan ta'e taphachuu deemtee akkasan deemanaan jedhii qo'achuun deemanaan jedhii waan hunduma isaa natti himi. Tole. Namoota qodaan keessa maal gootaa? Uffata yoo ta'e inni miicaa maal jettee mucaako siif hin miicaa uffata kan keeyyamu maali ka baay'ee kam xiqqaadhuma isaan miicaa jira. Sigalaa hin dadhaba jettee isa hortee miti ani horiin ani halmeen kan kee uffata kan kee dhiisi si huyyoo akka daa'ima xaduun saafaa kan keessa teessee si dhiqeennatti tola anaaf jettee yaaddeeni. Harmeen jira baay'ee miidhageera. Biyyeen nyaata ani qopheessee jira nan ufeesiif kenna. Nan ufeesiif kenna dhiqachaa na eegi raawwadhee dhiqachaa na eegi nan fa'a.
mucaa kan koo hagalma nyaattee nyaadhu. Kanaafuu muka silkii fakkaata nyaadhu. Qorra Namni qofaa kalau sitti qorramuu dhiise. Anu waan roobatu majannaa uffata kana gadi yaasee miicee jedhee sanaan. Rooba Hussein galanni isaa ga'uun roobee jira. Ati nuuf eeggannu godhi yookaan kaatus yeroo baatus yeroo xiqqaatu hundumsaa of eeggannu godhi akka qorra rukunne. Maasi jalaan ta'u. Maalan wayiin ta'a jettee turtaa? Osoo nanii sitti fuudhee ijoollee kan kee argee beekta onan yaadu abjuun kan koo guddaa. Ijoollee kan keessin akkoo jedha akkuma shimbirroo. Akkuma handaa qorii cuutii adiira deemtee cuucuu jettu sanitti. Yaameetu wanta hundumaa kun qaba. Ati ilma adaraati. Deemti meeshoota kee wajjin taphatuuti. Galgala mogseedhaan qeetti gali. Siif fuula kan kee badee taa'u arguun fedhu. Ani dafee hin deebi'e yoon fi waa baay'ee si Deebi gaafata. maal gaafattaati deemi taphatu. Ejjitu ati gadi baatu. Qalbiin tuuna rarraati. Maal godhu? Yoo ati baatee galiin naa laatan jira. Mo'achuma naaf hin naa laatan jira. Ulfaata jireenyi. Tokkicha koo adaraa yaa Waaqayyo. Tokkicha koo tumti naaf eegi. Isa malee homaa hin qabu. Ati hundumaa argita, hundumaa dandeessas. Mucaa koo lafa inni jirutti wajjin hin naata. Suuta soolgee biyaanaa boo'u arga hin lola.